የአረብ ሀገር ሰዎች ብዙውን ጊዜ ይንቁናል ሽንት ቤት እያጠቡ ደግሞ እንዴት ነው የሚያደርጋት ኢትዮጵያ ውስጥ ስትገቡ ራሱ ምን ይላሉ የላ ምናምን ስትሉ ከሰማችሁ ይውላችሁ እንግዲህ ገረዶና መታ ነው እዚህ እንድትቅሏላብን ምናምን ይላሉ this is not ዘመቅሏላት ሽንት ቤት ስላጠበ ሰው መዋረድ የለበትም ሽንት ቤት እኮ ውርደት እኮ አይደለም እኔ ማይንዳችሁ እንዴት አብሰንት እንደሚሆን አያላቀም ምክንያቱም ዋናው ገንዘብ ነው ገንዘብ አግኙ እንጂ ገንዘብ ምንም ስሩ አር ለምን አታበቁም ኢትዮጵያ ላይ አሁን አር የሚያፍሱ ሰዎች አሉ ለምን ገንዘብ ስለሚያስፈልጋቸው ዶሮ ነገድለዋለሁ አንድ ልጅ ዘመድ ፋሚሊ አለ ትሽ ሃይ ነገን ዋቀዮ ዋቀጅራታ እስኒፋ ባየቱ አካም ጅርቱ ነገ ከሰኒ ani naga koti isini siddo jirtan gole jirtan itti naga katata nana mana me mati ko farara tatan sena subscribe good warri mati ko hintane warri mati ko tif motatani jirtan nafana jirtan hangarra bayeto ko galato manis hinjeda nabrana fina na video tokko lama sini qabadde dufe walin hilalla wanna dinqe yokinimo وان نراجع فشيء توكو كيسا لما كيسا لكنو فيديو كنا يشودا أنا أقرأ فيديو تدربنا وجمال الله نسينين جدا كيف ده من دنو بزوج زي عيتها تكون إثيوبيا سراي ገንዘብ ይወዳሉ ግን ሳይልቃል በቃ ሳይሰሩ ገንዘብ መውሰድ ይፈልጋሉ ግን ሳይሰራ ደግሞ ገንዘብ አይመጣም አይታችሁ ከሆነ እኛን የአረብ ሀገር ሰዎች ብዙውን ጊዜ ይንቁናል ሽንት ቤት እያጠቡ ደግሞ እንዴት ነው የሚያደርጋት ኢትዮጵያ ውስጥ ስትገቡ ራሱ ምን ይላሉ የላ ምናምን ስትሉ ከሰማችሁ ይውላችሁ እንግዲህ ገረዶና መታ ነው እዚህ እንድትቅሏላብን ምናምን ይላሉ this is not ዘመቅሏላት ሽንት ቤት ስላጠበ ሰው መዋረድ የለበትም ሽንት ቤት እኮ ውርደት እኮ አይደለም እኔ ማይንዳችሁ እንዴት አብሰንት እንደሚሆን አያላቀም ምክንያቱም ዋናው ገንዘብ ነው ገንዘብ አግኙ እንጂ ገንዘብ ምንም ስሩ አር ለምን አታበቁም ኢትዮጵያ ላይ አሁን አር የሚያፍሱ ሰዎች አሉ ለምን ገንዘብ ስለሚያስፈልጋቸው ዶሮ ነገድለዋለሁ አንድ ልጅ ዘመድ ፋሚሊ አለ ትሽ አለ እንዴት ነው ዶሮ ምነገደው እንዴት ነው እንቁላል ምነገደው ብለዋል ተነጀን እንጅሩ Gumam waq akatasa yaw yerwachi uftani afan tokko tasa yo arabi fadubatta unotiga kunotiga kare wante jette ufte mana jette gumo to argate namni sun inarganne misila narganne bi to argate ujjete Gitu anyways akkasida kana jetti gamu cayyoni otoon hojjatin argachuun hin danda'amu garuu qarshii jedhu otoon hojjatin namni qarshii isaa nama kenna isaa dhufas qarshii namni tokko otoon hojjanne jechuudha isa hojjatee bidummoo hinnaaqu wanta inni hojjatu irratti taa'anii jechuudha waan lamaaf hin taane isaan kun warra maal jedhu oromeeffaan warra anqoo jechuudha mire otoon hojjatee birrii barbaadu isa hojjate hinnaaqu mucaafira tokko jette mucayyoon mucaafira tokko daanqoo ursiisoo kina gadiyana tish dinki taaka actually she's netting kagaru mucayyoodha baay tokko dinkiti dhugaa mucayyo yeroo tokko እና ዱጋር መረጥ እንደofte jette garo shin ille akka nama galutti qallada sufte dugaa fi shur waan jiruudha dugaan isin jedhaachuudha እና akkasiidha ammammoo gara video sakaanettan isin dabarsa walumaan mehin ilaallaan isin jedha video isa lammaffaadha inni immoo arabifa warra araba keessa jechuudha sarratanyaadha amma makka yaadanii jechuudha amma makka yaadan tokkon saneeda kayyadan injiru inni jedhamu jira jechuudha maalif እና tokkon saneeda kayyadan dhugaadhaan lapheedhaan injiru tokko dubbachuullee dadhaba malee miidhaana inuma argu bar dammoo warri dhiirotiin argu dhugaa waqa dubbachuudha yoo jedhani akkamitti dubbateef jette gara biraatti waan ta'in xaltuuf inoobsu malee dhugaa inuma jira namni tokko
jechuun amma fakkeenya dhugaan isiniin jedha iddoon dura waggaa 5 hojjedhe ara waan kutoota akkana dhugaa waaqa guyyaa tokko nan yoo na erga anu abaare booda surma nan dallatee kai fudhadhuun jedhaanii dhugaa waaqayyoon sin jedha waan bishaan naa kenni waan dhaqii sana naa fidii minaamin keessan jira misa qopheessa qorsiin qopheessa iraataan qopheessa nan miicaa nan tokko isaa fakkeenya nan tsaddaa nala ijoolleen sana naa fidii minaamin namicha chumatti fatee ajjeesa ijoollee bu'ii fudha gaarallee yoona gaaraa laka bu'annaa kee fidadheeru inna ishiinis gaariidha naa tokko ittaatti garuu jechuun ijoollee shiitii yaaddee jiraamatti isaaf deemte yeroo tokko garuu baay'ee tokko dasne ta'ullee amma kanan Dubaayii tureedha amala akkasii kan qaban jechuudha geenaan immoo sana keessa hin jiru fakkeenya nyaata hojjedha ta'ee Dubaayii yookiin waan ta'e waan akkasiiti kan baay'ata kamis ta'u geen sana fidi kana fidiin amala isaaniiti amala heenyuti hunduma isaanii amma moosii obsanii jechuudha geen namni akkatti yaadu sedaan jiraasa jedhamuudha فيديو قناة سنافيرا كيف انتوا كيف تعاملوها الخادمة هذه؟ ايه بشكارة تعالي شو بشكارة؟ ما لها اسم؟ يا اخي كم جميلة هذه الحرمة اذا ناديتها انت باسم ابنها يا ام محمد يا ام عبد الرحمن يا ام عيسى ام صالح الصغار اللي في البيت الاطفال بشكارة يصارخون في البيت ها شو تبغون؟ يبي لي ماي ليش الاتكالي لهذه الدرجة هذه حرمة قد تكون يمكن قد امك في البيت كل صغيرة وكبيرة انت متكل فيها على هذه المسكينة يعني الثلاجة بجنبه بينه وبين الثلاجة خطوات عشان ما يقدر يقوم بس من فوق الكنبة يجلس يلعب في التليفون ما يقدر يقوم في امور يا اخي خدم نفسك فيها الاشياء الكبيرة المهمة ممكن يعني ها مثلا يروح يطبخ لي يروح يسوي ممكن لكن قلاص ماي من الثلاجة انت كأم انت كأب لازم تعلم عيالك يوم تشوف ان ابنائك يمارسون مثل هذا السلوك قول لبنتك الصغيرة هذه او لولدك فلان قوم روح جيب من الثلاجة شو عندك كل شوي فلانة وفلانة خلها ترتاح بحجرتها مسكينة علموا عيالكم ان يتحملون المسؤولية شوي عصومة جرا فريجين عصومة تاءنيت وفي ثانية تلفزيوني لالو يوكين لابتوب أبتو بشاننا يعني وشي قار الروامو يوكين دو سنة وامو شو عصومة فريجين وكاتا يوأتنو إنما ميلو قاواك إنما ميومنا نفانا تايواك أيوم مالي أكا سانقون أني أكوجي وجي سنة لالو تلو قاواك باية نفانا شيري سيني قولي dhugaa baay'ee nama dinqaagaru lachanu jechuudha. Fakkeenya nutumti jechuudha kan mucayyoo irratti dubbachuudha tonkai otoo hojjenne birrii nama barbaada namni tokko jechuudha. Otoo hojjedhu jedhaniin immoo tuffata hojii garuu birrii barbaada. Akkamiin ta'a kun? Dhugana dinqitu mucaan kun yeroo hundumaa kana arabaa kanas immoo dhuguma. Itoo bishaan isaan bukkee jiru iddoo ta'e fagoodhaan waamanii bishaan دوت إيوامني سنكين أوكين نيجا وانت تقول إبهامي توكير كي تامتي ميلي تامتي توصل كيسة يواك أسودار وانت تديم تجين نمر كميل لك أو أكستي شرّا يلا نديم سيريس وكأيو نايبي فامو غارو أتوقع مالك أبا يروح أكنا بيشكو يادو تعرفوا ماما فكيني أتو ياديو نمني لوكا نا كسي undaafu channel ko farawarita tatsena subscribe godha video ko ilala daawwadha share godha isinin jedha farawarita tatsenati maatii ko ta'an afana yaada share isini god waliin ha soorannoon isinin jedha akkasiin isinin jedha wanna dhaggeeffatanii baay'ee tokko galatooma